kadhata kana wajjiniin itti walii galiitti na wajjiniin kadhadhu. Yaa Waaqayyo, ati kadhata koo anaaf dhaga'i. Gurri kees himata koo haa dhaggeeffatu. Amanamummaa keetiin, qajeelummaa keetiinis anaaf deebisi. Garbicha kee firdiitti hin dhiyeessin. Nama ta'ee kan jiraatu keessaa tokko illee si duratti qajeelaan hin jiru. Diinni na ari'ee jireenya koos lafatti dabale. Akkuma warra kanaan dura du'aniitti lafa dukkanaatti na galche. Kanaaf hafuurri na xinnaatee garaan koos na'ee ina doode. Guyyoota bara durii nan yaadadha. Wanti ati goote hundinuu yaada koo keessa jira. Hojii harka kees irra deddeebi'ee itti nan yaada. Harka koo gara keettan bal'isa. Lubbuun koo si duratti akkuma lafa gogee bishaan barbaaduuti. Hafuurri koo wal qaqqabuu dadhabeera. Ariifadhuu na jalaa awwaadhu. Yaa Waaqayyo, akka warra boollatti gad bu'anii akkan hin taanetti fuula kee achi na irraa hin qabatin. Ani waanan si amanadheef ganama bariidhaan gaarummaan kee akka anatti dhaga'amu godhi. Lubbuun koo ol gara kee waan yaadduufis karaa irra adeemuun anaaf ta'u ana beeksisi. Yaa Waaqayyo, gurra kee gara dubbii kootti qabi. Isa ani hasaasee sitti himadhus yaadatti anaaf fudhadhu. Ani sin kadhadha yaa mootii koo. Yaa Waaqayyo koo, sagalee iyya kootii dhaggeeffadhu. Yaa Waaqayyo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa. Gara kees nan ilaala. Ati yaa Waaqayyo isa jal'inni itti tolu miti hoo? Hamaanis si bira hin buufatu. Warri of jajanis ija kee dura hin dhaabbatan. Warra wanta waa'ee hin baafne hojjetan hundumaas hin jibbita. Ani sin waammadhaa, ati immoo ana jalaa hin awwaatta. Yaa Waaqayyo, gurra kee gara kootti qabi, dubbii koos dhaggeeffadhu. Gaarummaan kee dinqisiisaa akka ta'e mul'isi. Ati warra gara mirga keetti baqatan namoota isaan irratti ka'an jalaa in oolchita. Yaa Waaqayyo, kattaa koo fi furii koo, wanti ani si duratti afaan kootiin dubbadhe garaa koottis yaaduu fudhatamaa anaaf haa ta'u. Waaqayyo araara nutti haa agarsiisu, nu haa eebbisus. Fuula ifaadhaanis nu haa ilaalu. Kanaanis yaa Waaqayyo, karaan ati hojjettu lafa irratti fayyisuun kee saba lafa irraa keessatti haa beekamu. Ani sin waammadhaa, ati immoo ana jalaa hin awwaatta. Yaa Waaqayyo, gurra kee gara kootti qabii, dubbii koos dhaggeeffadhu. Gaarummaan kee dinqisiisaa akka ta'e mul'isi. Ati warra gara mirga keetti baqatan namoota isaan irratti ka'an jalaa hin oolchita. Akka agartuu ija keetiitti na eegi. Gaaddisa bobaa keetiinis na golboobi. Waammata koo dhaga'ii, yaa Waaqayyo, kadhata koos yaadaan qabi. Erga garaan koo citee andaara lafaatti si waammadha. Kattaa ol kaa'anii bira ga'uu hin dandeenyeen na ga'i. Ati anaaf iddoo kooluu itti galanidha. Diina duratti ati riqaa dhagaa isa jabaadha. Bara hundumaaf godoo kee keessa utuun buufadhe, gaaddisa bobaa kee jalattis utuun kooluu gale. Yaa Waaqayyo, ati wareega koo dhageesseetta. Isa warri maqaa kee sodaatan argatanis anaaf kenniteetta. Yaa Waaqayyo, isa dhugaa anaaf baaftu, yeroon si waammadhu anaaf deebisi. Yeroo ani muddama keessa turetti ati keessaa na baafteetta. Ati araara anatti argisiisi, kadhata koos anaaf dhaga'i. Yaa Waaqayyo, ani gadadamaadha, dhabaadhas. Gurra kee gara kootti qabii, na jalaa awwaadhus. Ani siif of kenneera, ati lubbuu koo baraari. Garbicha keessa si amanatu ati gargaari. Ati Waaqayyo kootii, ani guyyaa guutuu gara keetti nan iyyaa, ati araara natti argisiisi yaa Gooftaa. Ani hawwa lubbuu koo gara keetti ol nan kaafadha. Yaa Gooftaa, ati lubbuu garbicha kee gammachiisi. Yaa Gooftaa, ati gaariidha, jaalala keetiinis namaaf cubbuu isaa hin dhiifta. Warra si waammatan hundumaafis gaarummaan kee hin baay'ata. Yaa Waaqayyo, kadhata koo gurratti fudhadhu. Isa ani sitti himachuuf iyyus yaadaan anaaf qabi. Ati waan anaaf owwaattuuf ani guyyaa rakkinaa kootti si waammadha. Waaqayyoolii keessaa kan akka kee tokkollee hin jiru. Yaa Gooftaa,
waan hojjetame keessaas kan akka hojii kee hin jiru. Sabni ati uumte hundinuu hin dhufu, fuula kee durattis hin gombifamu. Yaa Gooftaa, maqaa keetiif ulfina hin kennu. Ati guddaadha, hojiin kees dinqisiisaadha. Si'uma duwwaatu Waaqayyo. Ani siif amanamee akkan deddeebi'utti yaa Waaqayyoo karaa kee na barsiisii, maqaa kee safeeffachuufis nama garaa tokkichaa na godhi. Yaa Waaqayyoo Gooftaa koo, ani garaa koo guutuudhaan sin galateeffadha. Bara baraanis maqaa keetiif ulfina nan kenna. Yaa Waaqayyo, akka gaarummaa keetiitti araara anatti agarsiisi. Akka oo'a kee isa guddaatti irra darbaa koo axaayi balleessi. Yakka koo raawwadhu ana irraa dhiqi. Cubbuu koottis ana qulqulleessi. Garaa qullaa anaaf uumi. Yaa Waaqayyo, hafuura dhaabbataas ana keessatti haaressi. Gaarummaa kee natti argisiisi. Yaa Waaqayyo, gargaarsa kee isa fayyisuu naaf kenni. Ani kooluu sitti galeera, ati yoomiyyuu akka ani yeellaasifamne godhi. Ati qajeelaadha, ana oolchi. Gurra kee gara kootti qabi, ariifadhuu kana jalaa na baasi. Ati kattaa ani itti baqadhee oolu anaaf ta'i. Ana oolchuufis mana masaraa jabaa anaaf ta'i. Ati kattaa masaraas anaaf taateetta, maqaa keetiif jedhii karaa irra na buusi, ana geggeessi. Ati of galchaa koo waan taateef, kiyyoo anaaf dhoksan keessaa na baasi. Yaa Gooftaa, ati Waaqayyo amanamaadha. Ati ana furteetta, ani immoo hafuura koo harka keetti nan kennadha. Ameen.